Araarri ODPf abaawo gidduutti akka bu'uuf labsii gumina abbootii gadaa kan labsan ta'us mootummaan ammas lola nurratti gaggeessaa jira jechuudhaan ajajaa waboo zoonii lixaa Kumsaa Dirribaa dubbatan maqaa marroo jedhamuun kan beekaman obbo Kumsaan yakka adda addaa miseensonni waboo gama lixaa jiran geessisaniiru jedhan haalanii jiru kan dubbise Daawit Galmooti kuno. Amajjii 22 bara 2019 dha gumii abbootii gadaan kan hundaa'e koree miseensa 71 qabu ambutti murtee kan dabarse. Murteen kunis xiyyeeffannoon isaa waa'ee waraana bilisummaa Oromoo yoo ta'u qaamoleen lameenis lola akka dhaaban labsanii jiran. Ajajaa waraana bilisummaa Oromoo gama lixaa kan ta'anii fi maqaa marroo jedhamuun kan beekaman Kumsaa Dirribaa haala naannawa isaanii jiru akkasitti dubbatu. Haala amma deemamaa jiruu fi lolli deemaa jiru kana keessatti akkaataan itti isaaniin iyyuu nagaa amantaa goonee koottaa jechuu dandeenyu hin jiru yoofuma isaanii waa'ee nagaa isaanii irratti gaaffii yookaan wabii ofii ta'anii socho'an irraa kaase kana keenyaan sana gochuu hin dandeenyu maal jennaan. Guyyaarraa guyyaatti sochii jira, guyyaarraa guyyaatti adamoo jira, guyyaarraa guyyaatti wal waraansa jira waan ta'eef akkaataan itti isaan dubbisuu danda'amullee hin jiru jechuudha. Maal jennaan yeroo itti waraanni mandara hundatti nam'ee bakka kaleessa gadhiise nagaa jalaan dahatee qabachuu fi nama fixaa jiru keessatti namoota kana dubbisuu ni danda'amaa jedhee namni yaadu jira jedhee yaadu isaa iyyuummoo akkasittiin gatti fuudhee fi yaadu walii fi hanga ammaatti immoo hin taanes. Murtee koreen naga buustotaa ambootti dabarse dhageessanii jirtu jedhee gaaffiin ture. Nuti beeki rakkoon keenya guddaan isa kanaan oduu ciccitee nu ba'u malee akka abbaa dhimmaatti labsii akkasii waa'ee keessan irratti baasnee murtii akkasii dabarsinee ka'ee nu ba'u hin qabnu bari akkaataa sanaan murtii akkamii fudhachuu dandeessaati. Quunnamtiin adda addaa haala citee jiru keessatti bilbila sitti citanii ofii baafatanii haala ololatti oofan irratti miidiyaarraa dhageenya malee. Qaama inni ilaallatutu jira jedhameetiin akkaataa kanaan kan nu gahe hin jiru. Labsiin dhukaasa dhaabbateera. Dhaabbata dhaabataa waraanni bilisummaa Oromoo furmaata itti kennamuu malu ni laanna jedhame suni nuti waan nu fayyadu hin qabu. Kadursee fudhate garuu nu dhukaasa dhaabuu jennaan dhukaasa dhaabuun dhukaasa dhaabuudha. Gajni nutti darbe dhukaasa dhaabne. Dhukaasa dhaabuun suni nu caala ammoo uummata Oromoo fedhii nagaan jiraachuu qabu. Agaraa hin dhukaasiina dhukaasni dhaabbateera waanuma jedhaniin illee furmaata xumuraa itti goonaa jedhe uummata waliin wal keessa jirra waan ta'eef waan uummanni jedhe dhageenye irra guddaayyuu inni kun guddoo gaagaama istiraateejii nutti fidee jechuudha. Sunis maali dhukaasni dhaabbate jennaan dhukaasa dhaabuun dhukaasa dhaabuudha karaarraa gorree fedhii akka lolaa loluu hin barbaanne agarsiisne teenye. Inni kun waraanni humnaa ol lakkoofsaan iddoo akkasiirraa dhufe jechuun hin dandeenye isa kanarra gadi dhangala'e nama ajjeese godaansise kuni dhugumaan nagaa buusuuf deemu jirama moo hin galuu jechuudha. Baay'ee nama aarsaa nama hadheessallee saba kanallee gorbi bulchuuf deemu tuma dhiisneef iyyuu sabnuu akkaataatti isaanii bulu mala haadha haata isaaniiyyuu. Gumiin abbootii gadaa koree araara buusu kan nama 71 of keessaa qabu hundeessee koreen kun araara buusuurra jira. Adeemsa nagaa buusuu koree kanarraa komii qabdan qabdu gaaffii koo itti aanu ture. Tokko jalqabumarraa namoonni koree sana keessatti filamanii ofiitu jaarsa araaraa ta'uu miti araara kan barbaadantu jira. Tokko lammataa namoota naannoo irra waraanni bilisummaa Oromoo socho'u irra jirani abbootii gadaaf jaarrolee ta'an hirmaachisne komii guddaa qabu isaanitti abbootii gadaa naannoo itti socho'u irra jirru Wallaggaa Arfan gara Gujii gara Booranaa qaama dhimmi isaa ilaallatu keessatti hirmaanne hedduutu jira sunitti galuu qabaa jenna. Inni ta'an araarri kun kagama tokko loogee yeroo badiin ta'u hin guddanne. Yeroo araara dhukaasa dhaabaa jedhamee namni hundiyyuu bakka jirutti tasgabbaa'ee gidduu keessanitti akka nagaan bu'uu fi namni gaaffii qabu gaaffii isaa dhiyeessatu waraanni bilisummaa Oromoos adamfamu uummanni Oromoos adamfamuu dhiisee gaaffii isaa karaa nagaan isaa dhiyeessatu jedhamnaan nuti achi keessaa tossoone uummanni immoo dhumatutti maaliif kun ta'aa jedhaniin dubbanne achirraa shakkii horannee jiru. Inni kaan yoo walitti haasa'uu taate. Walitti haasa'uu nagaa buusuu taate waraanni akkuma dhaabbatetti jira inni dhaabbate sun immoo bakka itti walitti socho'uu hin dandeenye tolfamuudha qaba. Hankanaachi keessa dhaabbatteen odeessuu danda'a akkamittiin odeessuu danda'a. Kanaaf waraanni mootummaan humnaa ol gadi bobbaasee jiru bakkatti tolfamuu qaba cancalamuu qaba gaafas wal haasa'uu dandeenya.
akka jijjaa waraana bilisummaa Oromoo lixaa obbo Kumsaa yookaan Marrootti mootummaan Itoophiyaa fi waboon bara dheeraaf warra dhiiga wal dhangalaasaa ture waan ta'anii fi nagaan lamaan isaanii gidduutti haa bu'uudhaa fi jidduu isaanii walamantummaan jiraachuu qaba jedhu. Dhiyeenya kana keessumaa waraanni bilisummaa Oromoo biyya keessa socho'u gargaarsa dhaabbata adda bilisummaa uummata Tigraay irraa argata odeeffannoon jedhu dubbatamaati jira. Wanni kun dhuguma gaaffii jedhuuf obbo Kumsaa yoo deebisan. Nama kofaltiisallee ammoo Oromoon sabni kun akkuma suphime qabeenya akkasii too qabu, humna akkasii too qabu, beekumsa akkasii too qabu, baay'ina hangana ga'uu fi dachee bal'oo hanganaarra taa'ee gargaarsi inni saba hanganaarraa kadhatu tokkollee hin jirtu, hin jiraattullee, hin malullee. Yoommuu jira jettee yoo yaadde kun karaa biraa mootummaatu nu gargaara jechuudha. Akkasumatti hubatamaadha. Qaamoleen hawaasaa hedduun yeroo ammaa kana keessattuu paartilee siyaasaa Oromoo lama jidduutti lolli hin barbaachisu yaada jedhu dubbatu. Maaliif waliigalteen dhibee jedhe gaaffeera. Yoomiyyuu taanaan saba kamiifiyyuu akkasumas uummata Oromoof lolli eenyumaafuu hin malu. Namni fedhiitiin ofii itti of galchee lola ofiif uumee lola keessatti hirmaatus hin jiru, jireenya isaa lolaan dabarsuu barbaadus hin jiru. Oromoof har'as miti, kaleessas miti, boris miti yoomiyyuu taanaan lolli hin maluufi. Har'as lola keessa ka jirru lolamnee nutti duulamee of itti fuuf jecha, lubbuu jiraachisuuf jecha, dandamannaaf jecha ka lolatti jirru maleessa eenyuufuu taanaan lolli yoomiyyuu hin malu. Oromoofis lolli hin malu lola kana keessa ka jirru dirqamneetu. Gaaffin xumura irratti obbo Kumsaa yookaan Marroo akkanaa deebisaniif gaaffii waa'ee akkaawwan lixa Oromiyaa keessatti miseensota waraana bilisummaa Oromootiin raawwate jedhameeti. Mootummaan miseensonni waraana bilisummaa Oromoo lixa keessa socho'an gocha akka baankilee saamuu, namoota ajjeesuu, manneen hojii mootummaa barbadeessuu, aangawoota mootummaa fi poolisoota Oromiyaa ajjeesuu fi aggatuu keessatti hirmaata turaniiru jedhee himata. Dhugumaan waraanni sun ajajiran kan raawwataniiru jennaan. Haala akkasii dalagna taanaan hawaasa kana keessa jiraachuun hin danda'amu. Ammoo waa tokkoon siina bakkoota jiran hundumaatti wanni waraana bilisummaa Oromoo fakkaatu akkaataa sanaan leenji'e sadarkaatti illee yeroo dhiyoo kanammoo rifeensa namni tolche yookaan ka Ingiliffaa wiigii jedhan kana mataatti kaa'atan sadarkaa sanatti tolfamee maqaa waraana bilisummaa Oromoo sossobu yakka baay'ee suukkanneessaa irraa dubbachuu si qaanessuu fi ulfaatu dalagani. Inni sun immoo karooruma kanaan dura jedhamaa ture akkaataa sanaan waraana bilisummaa Oromoo hadheessuun uummanni akka of keessaa baasu goona achi booddee diidatti rukunna jedhamu sana karoora sanatu adeemaa jira. Otoo hawaasa irratti kana dalaguu barbaanna ta'e waggaa lamaa oliiti caataan mootummaa hundeenna naannoo kana hin jiraanne nagaa buusnee abbootii amantaa abbootii gadaa jaarrolee biyyaa qeerroo biyyaa fillee akkaataa kanaan caataa qaawwi uumame hundatti guunnee nagaa buusnee jiraataa turre mana daankii eegaatu turre. Saamicha iyyuu barbaachisu namni hin jiru eegumsa iyyuu qabu. Fe'annee yaa'uu dandeenya turre jechuudha. Waa'ee tarkaanfii humna raayyaa ittisa biyyaatiin miseensota waraana bilisummaa Oromoo irratti fudhatamaa jira jedhu laajisee mootummaarraa deebii argachuuf yaallee turre. Yaa ta'u malee koreen amma ajaja dabarsee waan jiruuf ibsa laachuu akka hin dandeenye aangawaan olaanaa mootummaa tokko VOF manii jiran. Guyyaa gaafa araara buusuus hoogganaan waajjira ODP Dr. Alamusimee humna raayyaa ittisa biyyaa godinaalee Oromiyaa bakka adda addaa irratti qabuuf bahee jiru seera kabachiisuudhaaf akka ta'e himanii turan. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Nairobi.